Sa'a kirimtiidhaa yookaahuu rakkoo keessa jirra. Nama rakkataa si bira jiru quba qabaadhuu hin doynoomin. Ati Rabbiin arra waa si kenneen manaa bulaadhaa jirta. Anfiq bimaa indak. Nama si bira jiru yookaahuu ka rakkataa jechuu beeytu waatti kannii. Rabbi yoggaa walii arjooman. Muuxannoo qaban walii kannanii, duniyaa xiqqoo wali qaban wajji nyaatanii yoggaa walii arjooman Rabbiin isaanitti tola oolaa jechuun sunnaa Rabbii keessa dhukkuba ifiifuu itti buusee barasiin azaa ta'u jiru. Ka mataan madaawee dhukkuba mataadhaatiin madaawaa kan namni haa huccuusaa qabee yookaan boordoo qabee fi gabbaasee ol deebisu. Jaruma sadeen kana mokkoruu fadhee. Fidee maaliif mokkora Rabbiin? Jara sadeen kana ibtilaa'a godhuu fadhee jedhan. Gaafa dhukkubsataa mokkoru ati hoo maal Rabbii gootee si mokkoruu dadhabe? Faqad yabtaliika Allah, atummaanuu Rabbiin si jara sadeeniifuu itti fufe. Kunin laga re'eedhaa ta'eef, saaqaniifin laga beeyladaadhaa loonii arkan, kunin laga gaalaati arkan. Abbootii qabeenyaa tahan jarri kun. Rabbiin mokkora jalaan dhaabbanne isaanii gaafa dhiyoo dhukkuba keessatti isaan mokkoruu fadhe. Arra abbootii qabeenyaa warra silaa namni haaji abalu dhufee hoggaa jaan ni beeytanii mee. Isaanii boordoo qabatee guyyaa tokko tokko siiqeen magaalan yaawa haaji abaluu arra isaanuma kana mokkorri itti dhufuu eegale duuba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ويا عباد الله، mata dureen khutbaa teenyaa addunyaa mazra'atu lil aakhiraa waan jiru. Duniyaan biyya itti aakhiraa facaafatanii ja. Cibaadallah, anna man zara'a al-yawma yahsudu ghadan. Namni arra osoo duniyaa irra jiruu facaafate boru oomishate. Famaa zara'ta al-yawma tahsudu ghadan. Yoo arra badheeysa yoggaa roobni roobse badheeysa muqaddama facaafatte, oomisha biyyaa wajjiin oomisha bareedaa udarra galfatte. Namni sa'aa oomishaatiin taa'u gizee silaa namni oomishatu san dooniyaa goggoyduudhaan uuda gandaarra deddeema, zakaa walin naa qabaa yookaan sadaqaa naa buusaa je'ee jechuudha. لذلك أيها المسلمون، إن العبد في هذا الواقع، gabrichi argama duniyaadhaa kana keessatti haala lama keessa jiraata. Tokko haala Rabbii isaa ittiin gammachiisu. Haala Rabbii isaa itti gammachiisee lubbuu isaatiin illee milkaawaa ittiin ta'u. Haalli tokko haala Rabbiin isaa isarraa itti jibbee ifiifillee kasaaraa ta'u keessatti ta'a. Guyyaa akhiraa ittiin kasaaramu keessatti ta'a. Yeroo hundaa gabrichi silaa lubbuu isaa tana ibidda irraa bilisoomsuuf yookaan ibidda naquudhaaf deemaa jaan. Fasa'iidu, milkaawaa namaati jechuun, man waffaqahu Allahu liktisaabi izzi daarayni, nama Rabbiin isa qunnamsiise ganda lachuuttu milkii mana lamaanii isa qunnamsiise, duniyattiin nama waa carraaqqatu, akhirattillee nama akhiraa isaatiif dalagatu nama ta'eetu milkaawaa namaa jaama. فهو يأخذ من دنياه لآخرته، nama duniyaa isaarraa waan booda akhiraaf isa fayyadu nama fudhateeya. فالسعيد jechuun nama kana. ويتخذها سلما إليها، duniyaa tana sullama akhiraadhattiin ol koru nama godhatu. Namni milkaawaan, namni ginda akhiraa yoggaa dhaqu ka milkaawu, duniyaa sullama godhatee sullama sii kanaan ganda akhiraadhaan nama ol koruun nama milkaawaadha. فلا تلهيه بزخرفها وبهجتها. Muslimtoonni bar miidhagina duniyaadhaatii fi itti toltus itti rakkattus isiidhaan shaakalamanii akhiraa dalagachuu hin lakkisan. Duni akhiraan namaa fi miika dalagamtu mataasaat. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، yoo toltuu dalaydanis matuma keeysaniif dalaydan jaa Rabbiin. وإن أسأتم فلها، yoo carraaqqachuu baattanii dhiiftanis diliin matuma keeysan irra taatiya. Namni aboo dalagadhu hin deddeemini, ooyruu ka qotadhu siin jee waa sin miine, barcaa tee si balleeyseetii miti. Ilmaan keetii sirraa beelawa, atilleen booda namaa gattaata, carraaqqadhu sa'a namni dalagatuun hin deddeemini jechuun si faarsu, si qoda, si gorsuudha. Aakhiraa dalagadhu siin jechuun, duniyaan hin shaakalamin jechuun, ganda aakhiraa san dhayxee akka booda sheenaa yaa laytaniin akkas hin qabanne, yaa sheenaa too lamattakhidh fulaanan khaliila. Abalu faa osoo shariikuu baadhe ibaadaa wayiin booda aansee warra ibiddaa taha akka ati hin jenneefiya. Lidhaalika ummata al-islaam saniifi muslimtoonni walaa yarkanu ilaa maa fiihaa warra bareedina duniyaadhaa gamasii jallatanii ganda aakhiraa firraa hin dhiibne, fahuwa yas'aa jaahidan fi fikaaki raqabati yeroo hunda leylan wa nahaar. Islaamni muslimtoonni wanni cinqamaniif lubbuu isaa ibidda duraa bilisoomsuudhaaf jecha halkanii guddaa guyyaa deema. Ka cehu, ka halkan leeylii dhaabbatus, ka qur'aana nama qaraasisus, ka kheyrin nama yaamus, ka sadaqaa sadaqatus, lifikaaki nafsihi lubbuma isaa ibidda jalaa baasuudhaafiya. Biyyaafii ka dalagu jiru, nama kaaniifimi ganda duniyaatti illee namaaf dalagu jira yoo fakkaate, mata sawaabni sun lubbuma isaa irra deebi'aa jira jechuudha. Mataa isaatiif gabbata Rabbi biratti. Lidhaalika ummata al-islaam bimaa jaa fi kitaabi rabbii muhtadiyan bihadyi rasuulihi sallallahu alayhi wasallam. يقول النبي عليه الصلاة والسلام، نبي محمد أكنجا: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. إن الدنيا دنيaan tun je nabiin alayhi salaatu wassalaam magariisa mi'ooytuudhaaya, akka mayra badheeysaa ka horii hoggaatti gallakkisan hanga firraatti dhaabun beeyne garaa guuttatee mi'ooytuudha nat finna oofi jettiiniya. Wa inna Allaha mustakhlafakum fiha, ammoo Rabbiin duniyaa tana keessa khaliifaadha isin godhe, nama biraarraa bakka isin buuse, namaa isin dura duniyaa tana keessa jira, isinilleen deemuudhaaf jiraattan. Fayanzura kayfa ta'maluun, waan ganda duniyaa tana keessatti isin dalaydan isin laalaa yaa Rabbiin akkana jaa. Lidhalika fayaa saaxiba alcilmi wayaa saaxiba almaal, Rabbi nabiin akkana jee qajeelfama nuu kan yaa nama qabeenya qabu, yaa nama beekomsa qabu, bakiilamuu sirra hin jiraatu. Ka qabeenyi bira jirus, ka beekomsi bira jirus, bakiilummaan isarratti jiraachuun hin qabduuya. فإن الذي أعطاك إياه ربي دنيا سيخنف ربي، خقبين سيخنس ربي. والذي أتاك العلم هو الله، قبيكم سيخنس ربي سيخن علم نماتي مت. لا تبخل بما يعلمه الله يعلمه الله، والربي سبرسيس والربي سيف كن دنيا را بخيلمتي gabroottan Rabbii irraa qabatteen taa'in. Ka Rabbiin barnoota isa barsiise yoo nama hubachiisuu didees, ka bakiilamu jiru lubbuu isaati malee namatti hime. Guyyaa boruu irraa gaafatamuu jiraata. Ka duniyaa si bira kaayees duniyaa tana namaan gargaaruu, miskiinaan quba qabaachuu dhiiftee manumaa fi ala keetii yoo bareeffattees, kasaaraan sii booda sumarra deebitiya. واعلم يا صاحب إن الله هو الغني الحميد. Hubadhu obboleessa kiyya, obboleettii tiyya ta islaamaa, Rabbiin beekumsa keetirraa haajaan qabu, duniyaa teetirralleedhaa haajaan qabu. Dureessa faarfamaadha, dureessa faarfamaadha, na nyaachisi siin jechaan jiruuya. فإن الذي أعطاك إياه لو شاء لنزعه منك. إلهين arra qabeenyaa fi beekumsa sii kennee nama faayidaa qabu si godhe kun yoo fedhe si keessaa fuudha, jiruudhaan sirraa fuudha, duniyaas qabeenyaas sirraa fudhataaya. ولتصير فقيرا يتكفف الناس، nama namatti haajamu amma si godhuu dandaya. Osoo duniyaa irra jiru nama namatti haajamu si godhu, ka harka nama jala qabatu si godhaa yaa Rabbiin. واعلم إن الله هو الغني وقد من عليك بأن يجعل يدك العليا ويد غيرك السفلى. Hubadhu obboleessa kiyya وأختي المسلمة، obboleettii tiyyata islaamaa, wanni hubachuun nurra jiraatu inni nama garii harka nama jala qabatu godhee ati ka gubbaarraatti kannu si godhe kun. Osuma duniyaa irra jirtuu atilleen ka harka nama jala qabatu si godhuun ni mala. Inni nama nama waa himu si godhee nama ka si dhageeffatu godhu kun boru suma ka dhageeffatu si godhu mala duuba. Suma ka dhageeffatu godhu malaaya. Saniif laa tabkhal bimaa indaka. Waan Rabbiin si bira kaaye namatti hin doynoomin. Doynummaan mataa kee kasaarti malee ilma namaatiimi. Lidaa tarii namni Rabbiin waa barsiis keessaa'uu warri Qur'aana Rabbiin isaan barsiis, ilmii isaan barsiis, duniyaa bira kaaye guduunfatanii ammaan na naqa jedhanii maddi galee yoo deeme matuma keetii gaalamu jira malee namaa miti. Namaan miidhu jiraaf teessi. Rabbiin sirraa mulqa cal jette akkuma calii kana cal si godhaaya. Saniif falaa tabkhal bimaa indaka jaa. Waan si bira jiru fashkur ni'mata Allaahi aleyk. Rabbiin sii godhee jira. Godhii Rabbii tanaaf shukrii Rabbii galata galchi. Litaduuma dhaalika ni'ma. Qananiin Rabbii tun akka sii dawwamtu tahii yaa obboleessa kiyya ka Islaamaa. Wa yaa ukhtil muslima. Godhii Rabbiin sii kanne fayyaadhaan, qabeenyaan, ilmiin ni'imaa heddu si bira tahee jira. Nama heddu miilaan lafarra ka yaa'u godha. Shorroqee ka lafarra deemu hudduudhaan. Ati miila lamaaniin ka deemtu. Nama heddu dhaatu ijaan harki nama qabe, namni harkaan qabee isa oofa. Ati ijaan laaltee karaarra ka deemtu ka bobbaatee galtu kan namni sin galchine yaa. Fashkur alaa ni'matillaahi aleyka. Godhii Rabbiin sii godhe tanarratti mee galata galchii yaa. Keessaahuu fayyaadhaa fi qabeenyi ni'maadha barbaachisa. Shukrii irra Rabbiif galata galchuudha barbaachisa. Wal maalu laa yaduumu illaa bishukr. Arkannaan Rabbiin namaa kannu tunfaan rizqiin Rabbii yoo shukrii alhamdulillah yaa Rabbi sumaan naa kanne yoo jette malee namaaf dawwamuu hin dandeessu jaan. Maaliif in shakartum la aziidannakum wala in kafartum inna azaabii la shadiid. Rabbiin akkanan jiru yoo waan ani isinii godhe irratti shukrii naa galchitan gubbaanin isiniittiidha. Wala in kafartum godhii Rabbii tana yoo irraanfattan azaabni kiyya jabaadhaaya qixaaxaan gubbaan isiniittiidha isinirraa hin irrisaa deemaaya. Ni'imaa duraan qabdu si dhoorkuudhaaniin si irrisaa yaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Lidhaalika yaa nama Rabbiin waa bira beeku ka ifii jiraachuu danda'u anfiq bimaa indaka. Sa'aa kirimtiidhaa yookaahuu rakkoo keessa jirra. Nama rakkataa si bira jiru quba qabaadhuu hin doynoomin. Ati Rabbiin har'a waa si kenneen manaa bulaadhaa jirta. Anfiq bimaa indaka. Nama si bira jiru yookaahuu ka rakkataa jechuu beeytu waatti kanniya. Walaa takhsha min dhil arsh yoo kanne Rabbiin arshiidhaa kun hiyyuma ayyoon kanne ifiifuu niin rakkadha jettee Rabbiin arshiidhaa hiyyuma na fida jechuun uma hin yaadin. فإن الله وعد المنفق بالخلف warra waan qabu namaaf kennu Rabbiin bakka bu'aadhaan kannaaf jechuu baallama seeneefii jira jedhan. Dadhabaa gargaarte ati Rabbiin bakka san sii buusa. Wallaalaa barsiifte beekumsa gubbaan si ida si keessaa dhumaan jiru beekumsi keetis. Nama waa himta, nama waa hubachiifta, sababaa nama waa hubachiisuu kanaan gubbaadhaan si ida. Hubachiisuu dhiiftee teessa Rabbiin taanuu si jalaa yaasaaya ni yaati. Qabeenyinis akkas gubbaarraan kan duniyaa fi ilmiin waan takka fassare. Lidhaalika obboleeyyan kiyya ka Islaamaa yaa saahiba almaal laqad jara sunnatullaahi fi khalqihi. Rabbiin sunnaa hedduudha qaba. Aadaa hedduu jira ta lafa tana keessa baramu. Warra waan Rabbiin bira kaaye doynoomu kan Rabbiin gara boodaa isaan biraa yaasu aadaa hedduudhaa jiraa jaa. Annahum idhaa jaaduu jaada Allahu alayhim. Gabroottan Rabbii yoggaa walii arjooman. Muuxannoo qaban walii kannanii, duniyaa xiqqoo wali qaban wajji nyaatanii, yoggaa walii arjooman Rabbiin isaanitti tola oolaa jechuun sunnaa Rabbii keessa jirti. Kamaa akhbara nabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Gaaf tokko Nabiyyallah Muhammad warra Banu Israa'il nama sadi sahabaa isaatiif odeesse. Maal jeen anna salaasatan min banii Israa'iila orma tokko jira namni sadi warra banuu Israa'el keessaa jeen abrasa wa aqra'a wa a'maa jara sadeen kana likki dhageeffadhu mee nama sadihi jira tokko nama qaama baras qabu namni tokko nama qaamni mataan isaa dhubbaadhaati dhubbaa jechuun nama mataan madaawe ka Rabbiin dhukkuba mataatti gad lakkisee mataan madaawee rifeensirraa dhumu jechuudha. Ka sadaffaadhaa ijaab bal'aadha. Jara sadeen kana yaa Rabbi yaa salaam araadallaahu an yabtaliyahu dhukkubsataa Rabbiin mokkoruumaan fadhin araadallaahu an yabtaliyahu ka dhukkuba ifiifutti buusee barasiin azaa ta'u jiru. Ka mataan madaawee dhukkuba mataadhaatiin madaa'u jiru. Ka ijji bal'aa kan namni haa huccuusaa qabee yookaan boordoo qabee fi gabbaasee ol deebisu. Jaruma sadeen kana mokkoruu fadhe Rabbiin. Dhukkubaa utti fidee maaliif mokkora Rabbiin? Jara sadeen kana ibtilaa'a godhuu fadhee jan Rabbiin gaafa dhukkubsataa mokkoru, ati hoo maal Rabbii gootee si mokkoruu dadhabe? Faqad yabtaliika Allah, atummaanuu Rabbiin si mokkoraaya. Ati fayya qabdaami, dhukkubsataa hoo ni mokkoramee? Dhageeffadhu dubbii Rabbii. Yoggaa kana faba'asa ilayhim malakan, maleykaa jara sadeen kanatti erge mokkoraaf jecha. Fa'ata al-abrasa, namticha qaama adiidhaa yookaan dhukkuba baras qabu kana dhufe maleykichi alaa suurati aadamiyyin, bifa ilma namaa irratti itti dhufe. Faqaala ayyu shay'in ahabbu ilayk, maal feeta boo ati? Mee maaltu gara keetti jaalama adeeroo jeen jechuudha. Faqaala lawnun hasanun wa jildun hasanun. Yaa adeeroo, ani coraa bareedaa bifa bareedduu akka namni qabuu tana tanaan arkachuu fadhaa, wayadhaaba anni, narraa deemuudhaan fadha dhukkubni namni isaa jecha na lagatu kun. Bakkaan an dhaqe namni na wajjin taa'uu haasawallee itti hin gammadu, hafuura kiyya jibba, weelkaan an itti dhugullee shirkani, saniif ani Rabbiin nageena godhee uumaa Rabbii tanaa wajjin walin na laaquudhaan fadhaa je'een, waan biraa takka hin barbaadu jeen. Wanni fayyaa caalaa numa hin jirtuu yaa. Achirra dhaabbadhu, ati waan biraatiif hawwu jirtaa miti. Ati makluuqa Rabbiitii wajjin walin laaqamtee harka namarra kaayattee biitii si duraa gamaa gamana hin jettu hoggaa magaalaa keessa deemtus. Hoggaa bakka nama keessa dhayxees nama eeggattu hin qabdu, nama namni fedhu taatee jiraachuu jirti. Akkasumaa wajjin Rabbi irraa komattaa. Rabbiin dhukkubsataa mokkora laa, waan ajaa'ibaa. Yoggaa kana maal je'eeni? Famasahahu, akkas taatu haya je'eeti namtichi isa haqee jaan, coraa isaa haqee dhukkubni isarraa deeme duuba. Ayyul maali ahabbu ilayka? Qabeenya hoo maal feete eega fayyite? Namni fayyaadha. Hoggaa fayye waan barbaadu qaba, nyaachuu fadha, jiraachuu fadha, jireenyaaf hawwaa miire. Qabeenya irraa hoo maal hawwitaa'ee jennaaniin, Faqaala al-ibilu, gaalaan horsiifachuu fadhaa jeen. Ra'san maalli, horiin guddaan gaafa sangaa irraa oliin qabeenyaa gaala. Fa'uxiya naaqatan ashraa, gaala rimeya baatii 10 qabdu, garaa qabdu, ta dhalaa deemtu kana kanneen. Faqaala baaraka Allaahu lak, Rabbiin qabeenya kana keessa kanuma keessa barakaa si haa ka'u, horsiifadhu je'eenit fayyee gaala horsiifachuu irra gattaa'e. Kunis horsiifatee laga gaalaa tokko arkate duuba, gaalli wal horee fi abbaa qabeenyaa tokko tahee duuba. Nama namni isaaf hawwu tokko taheen jedhu, dhukkuba keessaa Rabbiin isa baasee. Ibtalaahu Allah, Rabbiin mokkora ammallee irraan dhaabbanne. Fa'aata al-aqra'a, mokkorri Rabbiin dhaabbanne, namticha mataa madaadhaa ka dhukkuba qabu san itti dhufeeti. Ayyu shay'in ahabbu ilayka? Adeeroo, maal feeta, maaltu gama keetti jaalatama jennaan, sha'arun hasanun, rifeensi bareedaan naa deebi'uun fadhaaya. Dhukkubni namni isaa jecha na lagatu kun narraa ka'ee biyyaa wajjin jiraachuun fadhaa jennaaniin, kanallee harkaa naqeetuma du'aa'ii itti godhee Rabbiin du'aa'ii qeebaleef. Dhukkubni isarraa deeme. Haya, amma fayyitee, fa ayyul maali ahabbu ilayk? Qabeenya hoo maal feeta jennaan, albaqaru, looniin horsiifachuu fadha jeen. Kun beeyladaa looniin horsiifachuu fadhaa jennaaniin, fa'uuxiya baqratan haamilan, goromsa tokko ka loonii ka garaa qabu kanname kanneniif horsiifachuu irra gattaa'e laga. Waqaala baaraka Allaahu laka, Rabbiin kanuma keessa barakaa si haa godhu jee kaa'u jee du'aayii godheef. Qabeenya harkatee loonsaa heddummaateef tiifachuu eegalan jari lachuu. Dhukkubni isa irraa deeme, qabeenya illee harkatanii, hiyyumtilleen irraa solloyxe, dhukkubuma sanii wajjin irraa kuttee jechuudha. Duniyaa fi isaanis waliin bahan. Fa'aata dhaamaa. Namticha ija bal'aatti deemaa dhufe ammaas maleeykichi kun bifa ilma namaa irra dhufaa bara. Bifa ilma namaa irra dhufa. Ayyu shay'in ahabbu ilayka? Adeeroo, nama ijji bal'aa kan namni qabee deemuun kana bakka taa'a. Adeeroo, maal feeta jennaan, yaa obboleessa kiyya, an yarudda Allahu alayya basarii, ija tiyya naa deebisee ifa Rabbii kana ijaan arku ichi waan biraan barbaadu. Ani ijaan arkuudhaan barbaadaa je'een ijaan. Fa'ubassira bihi annaas, ija tanaan makhluuqa Rabbii arkuu kanaan barbaadaa je'een. Famasahahu faradda Allahu ilayhi basara, kanallee haqeetuma Rabbiin ija isaa deebiseefii ja'an. Qaala ayyul maali ahabbu ilayka, kanallee maal je'een, qabeenya hoo maal arkachuu feeta jennaan, alghanamu, an re'eedhaan horsiifachuu fadha, re'ee qaqalloodhaan horsiifachuu fadhaa je'eeni beeyta. Rabbii isaa ni kadhatee fi fa'uuxiya shaatan waalida, reettii dorrobduu gartee garaa qabdu ta dhaluudhaaf guyyaan waa xiqqo taheef arkatee jaan. Amma fantaja haazaa wa wallada haazaa, abbaan reettiitis inni dhalchiifatee kuun inni horsiifate. Hormaanni re'ee ka loonii ka gaalaa jara sadeeniifuu itti fufe. Kunin laga re'eedhaa ta'eef, saaqaniifin laga beeyladaadhaa loonii arkan. Kunin laga gaalaati arkan. Abbootii qabeenyaa tahan jarri kun duuba. Mooraan isaanii hundi beeyladaan gugguutamte. Yoggaa kana summa innahu araadahumullahu an yabtiliyahum, arraas Rabbiin mokkorra jalaan dhaabbanne isaanii gaafa dhiyoo dhukkuba keessatti isaan mokkoruu fadhe. Arra abbootii qabeenyaa warra silaa namni haaji abalu dhufee hoggaa jaan ni beeytanii mee isaanii boordoo qabatee guyyaa tokko tokko siiqeen magaalan yaa'u haaji abaluu, arra isaanuma kana mokkorri itti dhufuu eegale.